is harka ol qabee ana cinaas harka ol qabee Jarri isatti si geessani beekaa si goran deemani. anillee harka ol qabee ol qabee tanan tokko achiin seenee ani walakkaa isaaniin galee tokko asiin seenee amma isa booda maalii qooda alagaatti na kennitanii ofii keessanii nana jeeftanii jedheen warra oromtoota kanaan waay anta egdef mnaabaan homtaawaraa jedhe beekeen dubbatu amaariffallee isaan booda na fuudhanii asii kiraawun qaallitti duuba na naannessanii mana dhuunfaa keessatti na hidhan 97 jechaadha mana dhuunfaa keessatti na hidhaniit guyyaa 7 na hidhaniit moobaayila narraa fudhatanii birri 515 moo akkas yeroo san ka 500 qabaachuun waan guddoodha anillee waa kaasettii kanani harkatti qabadde cuurradhe anan ofii kiyyaa gurguru jechaadha kaasetta manni muuziqaa kophaasaa gurguraa ani ofii kiyyaafan irra deemee gurguraa ture isanarraa fudhatanii moobaayila kiyyaallee fudhatanii talkan keessaa sa'a 7 guyyaa 6ffaa irratti fuudhani qilimxoon kun hin jiru yeroo sanichi hin ijaarramne maasaa qotee bulaa keessa konkolaataan na fuudhanii deemanii sa'a 7-8 hin ta'a halkan keessa fuudhanii bu'iinaan jedhan maallaqni kiyyaallee aafu moobaayila kiyya naa kennaa hin jedheen nutu sirraa fuudhee si hin beeknu jedhanii goodaatti na gatanii hin kutanii guyyaa san mukarran bule. Ansi dingisiisu sa'a 7 waraabessisaa sin deemsisu achitti baay'ee bosona guddaa ture ani halkan achii ka'ee shantaraaree kan jedhantu jira karaa bulbulaa achiin as ce'ee gara mana kiyyaa galee warri manaallee na hordofaatii turani warrin bira kireeffadhee jiru maaf bilbilan bilbillee bilbila silaa hin qabdaa jedhanii baay'ee natti horii'anii lakkanii hidhamee tananii jenneen. Isaan booda manni muuziqaa